كتاب الجنايات كتابة وان بلس آدبتو أجيشن قصصدي تقفان أجيشا بيكا قفان تاتي لما فان أجيشا ولالا يوكا دنو قفان تاتي صدفان أجيشا بيك آفي دنو يوكا ولالا تاتي أجيشا بيكا قفان تاتي وان الرهد نما أجيسون أجيشا يادا داوي أجيسو غافنا نما أكت نما أجيس روان نجرو أك أجيست أجيفمو أمو يو ور أجيفتو أجيشا الرئيس قما الربر بعد واني إسر رجرو دادف إت قما ألفاتا هوري إسر راكنو أجيشا دنو قل قل أنتاته ولالا قل قل أنتاته بنينسا دربته وان إني دربته نمر بوته أجيسو نمنكن هن أجيفمو قما داتو الرجرة قما سابلو برس دي كيستي بوسا إسر فورمتو أجيشن بيك آفي دنؤون تاتي بيك آفي ولالان تاتي نما توكو وان نما هن أجيفنن أوي نمني سندوؤو نمني كن هن أجيفمو قما قما توكون ألفاتوؤو تن قما توكون سبلوتي سبلوتي كنا سن قال قالي برس دي كيستي قست إسا كنؤو شرطين نمن نما أجيس أجيفمؤو أفري تقفان نمن بيك آنما أجيس سن نما سالفة تايو لما فان آكلة تايو صدفان أبانما أجيف ميتايو ربو أفرفان نمني أجيف مي نما أجيس قطايو ربو كفر إيفي قبر مآن نمني هدون يو وليقالي نما توكو أجيس هندي إساني ni ajjeefaman namni nama ajjeesef jecha ajjeefamu yoo humna isaa mure akka isarraa muratte humniti isaa muramti shartii namni mure saalfatu uutin shartii aqlii takka aaqila tayu uutin شرطي نمني مري أبانما مرمي تيو ربؤوت شرطي نمني مرمي نما مريغة تيو ربؤوت شرطي همنتي لمان مكآك وقآكي ستي والغتمؤوت أكا mirgi muramu'u tanaf jecha mirgi bitaaf himmuramu maqa koqa'atu walintayini odo maqa harkata yu'utin walgattamanu ammalle sharti tokkon humna lamani naafatayuu dhabu'uutin wanni qaama namarraa humnatti murame nama murerraa humniti akkasii ni muramti waan humna lamaan walqixxeessun mijaayuuf
yoo harka ciqil'etti namarraa mure ciqil'etti isarraa murama. Waan madaa ta'e keessa madeessuun hin mijjaayu yoo tafa nama mogole hin mogolamu horii kenna. Waan hanga inni mogole mogoluun nama dhibuuf jecha. Yoo madaa lafee geesse taate malee yoo mataa nama mogolee lafee addeesse akkasitti mogolamee addeeffama. Waan walqixxeessuun mijjaayuuf jecha. Kutaa guma'aa. Gumaan bakka lamatti qoodama takkaayuu hirama. Furdifama'aa fi qal'ifama. Gumaan furdifamaan gaala dhibba kan soddomni gaala bara afur guutee, soddomni gaala bara shanii, afurtamni gaala ulfaatay. Gumaan xochifamaan takkaayuu qal'ifamaan gaala dhibba kan diidamni isarraa gaala bara afurii, diidamni gaala bara shanii, diidamni gaala dhalaa bara sadii, diidamni gaala dhiira bara sadii, diidamni gaala dhalaa bara lamaa ta'e. Ma'anaan gumaan furdifamu gaalli gosa sadiirraa fuudhamu. Ammoo ma'anaan qal'ifamu gaalli gosa shanirraa ta'u. Yoo gaalli dhabame gatii gaala dhibbaatu kennama. Hanga geesse haa geessu. Qowliin takka akki jettu yoo gaalli dhabame warri ziqiyaa diinaara kuma kenna. Diinaarri tokko cinaa leeraa Ingiliizirra waa xiqqo caala. Warri meetan dalagatu jechu dirhama 12,000 kenna. Gumaan yoo furdifame warri ziqiyaa 333 wahi irratti ida'a. Warri meetaa 400 ida'a. Haa ta'uu yaada duraatitu irra jabaa. Sun gatii gaalaa hanga geesse haa geessu kennu. Gumaan danu'u yookaa wallaalaa bakka sadiitti furdifama. Tokkoffaa yoo harama makkaa keessatti ajjeese. Lammaffaa nama fira isaa kan fuudhun isarratti haraamii yoo ajjeese. Baatii 4 kabajaa qabdu keessatti yoo ajjeese. Baatiin 4 Zulqicdaa, Zulhijjaa, Muharram, Rajab. Nama baatii 4 kana keessatti danu'utti ajjeefame gumaan isaa ni furdifama. Gumaan dhalaadhaa cinaa gumaa dhiirati. Gumaan Yahudii ammallee gumaan Nasaara'aa. Sadeeysaa gumaa Islaamati. Gumaan nama ibidda gabbaruu kan majuusaa takka majuusii je'amu. Kurneessaa gumaa Islaamarraa harka lama. Yoo harka lama namarraa mure gumaa guutuu kenna.
miila lamaan, funyaan lamaan, gurra lamaan, nyaara afran, arraba hidhii lamaan, dubbatuu dandayuu deemsisuun, argaa deemsisuun, dhageeytii deemsisuun, foolee arguu namarraa deemsisuun, aylii namarraa deemsisuun, saala dhiiraa muruun, cidhaan lamaan muruun, hundinuu gumaa guutuu wajjabsiisa. Madaan mata'aa tan gogaa murtee lafee addeessitu ilkeen takkas gaala shan wajjabsiifti. Madaan coraa urtee garaa geessu tan mataa urtee surrii geessu sadeessaa guma'aati wajjabsiifti. Madaan lafee cabsitee bakkaasiisitu gaala kudha shan wajjabsiifti. Madaan lafee cabsitu tan bakkaa hin siisine gaala kudhan wajjabsiifti. Humniti faayidaa hin qabne kan akka harka naafaa, kan akka quba ida'ama'aa hukuumaa wajjabsiifti. Hukuuman waan qaadin laalee muru sharxii gumaa humna saniitii gattayu'uutin. Fakkeessa'aaf gumaan harka tokkoo kan fayya'aa gaala shantama duuba horiin harka naafatii kennamu sanii gattayuu qaba. Kutaa kakuu dhiigaa. Yoo namni tokko abaluutu nama kiyya ajjeese je'ee himate, yoo ragaa itti qabaate tolte, yoon qabaatin, yoo asxaan haalaa takkaa asxaan jechaa tan dubbiin isaa dhugaa tayuu beeysiftu jiraatte tan akka reeffiti isaa ganda diina isaa keessatti argamu'u sun asxaa haalati takka joollee abalu ajjeesu garre jettu dhagayu'u kun asxaa jechaati. Asxaan lachuu waan wanni inni himatu dhugaa tayuu qalbii namaa keessa buusu duuba namichi dhiiga himatu kan ragaa hin qabne kun akka hayni isaa hin banne hoggaa shantama kakatee gumaa haqa godhata. Ammoo yoo asxaan haalaa takka jechaa achi hin jiraatin nama inni himateetu kakatee ifirraa kuffisa. Nama lubbuu rabbiin ajjeesuu haraam godhe ajjeese irratti kaffaaraadhatu jira. Kaffaaran gabra mu'ummina kan fafa dalaga irraa isa dhoowwu hin qabne bilisoomsu yoo dhabe baatii lama walitti dhaabee soomanu.